سنة جايبة أستاذ إنجنر أبطين تنيا قدان أستين نارات مي سنة توكو سيني فايم غاف توكو جهلي دهي منا مشان أكنا غطاو قبن منا قبي بريدا جارتني قبن أكتسا أبان أبادان جر جهلي شنان كان برنو تيساني تيف ساقن تالي أدى برسي سوراف ulale dadda barseni jollentum bakana maka gais babba manati fati manay dulafan heddu irachin katan barnota dadda ne kani barsisu jolle isani jollen galgala galgala qwanna jani galgala teise qwat gana mas teise qwat saabo kanna guya barno ninjire teise manate ka qwatan gotiati qwadda tas akhnatif jolle siti fala maka bde khaada gaf khan abban isaan kun mana addaddaa kaan mana hirriibaa mana addaddaa qaban duba gibbii tana keessa mana addaddaaf keessaa qaban abbaa manaatiif jaarsaaf abbaa manaa harraa faanin mana xiqqaa tokko tolcheniif achuma nyaata geessaniif kana dirawingii jenii waan kakaasan kana waan harkaan dalagan kanaafi waan kana dalayde irra ijoolleen qo'annaan isaanii kana ture mucaan xiqqaan hundarra xiqqaadha ijoollee shananirraa ininis taa'ee waa kaasa arra haati manaatis bira teessee ilaalti hoggaa ijoolleen qo'annaa fixan booda mucaan xiqqaanis kaasaa jira duba kaasee fixee ummiilaal jedhe maali wanneeti kaasetu mucaa kiyya xiqqaa wayii jettee ol futee dhungatee maal kaaseennaan bar manaan jaaradheehi dizaayina manaatiin dalagadheehi jeen mucaa xiqqaa mana barnootaan seeni ni barra wayi barreessa kunneen maaleennaa kunneen mana hirriibaati kunneen maaleennaan kunneen mana namni taa'u kunoo kaas ijaarte kunoo maaleennaan kanneen bakka keessummaan faan hoggaa dhufte teessu kunoo maaleennaan karra gibbiidhaati jee mucaan ka karra gibbii cinaa jiru kunoo maalii manni xiqqaan kun jettee gaafatte gaafannaan ka karra cinaa jiru kun manaati galtu jeen boochaati Boche. Isin mana guddaa kana keessa galtanii haadha manaa keeti hojjis mana guddaa kana keessa isin galtanii keessummaan teetilleen asol galtee namni hundi as galeetiin an haniin akka lubbuurraas ijaaladhe waa mucaa kiyya karra afaan na galchitaayi jetteen hay ummii manguddoon qarumaa afaan galte kaa kunoo akaakoon kiyyaa qarumaa afaan hin galu hoggaa dulloomtan bar qarumaa namni hoggaa dulloomtan bar qarumaa afaan galaa jeen jechuudha. Hundii citteetu rifatte lafaa ol kaatee mana hirriibaa isaanii seentee huccuu jaarsaatii fite isiittis keessa fuutee gabbaastee osoo firaasharra huccuu afamtee jirtu hin tuqqin osoonii fi meeshaa mana keessa jirtu akkallee hin tuqqin osoo waan bishaan itti dhuganii fi wantoota isaan ittiin bashannanuuf achi kaa'an takkallee hin tuqqin gabbuutee abbaa maammat qottume jaarsa qushaan qushura walitti daakkateetu machi keessa taa'u. Karraa afaan taa'u mana qushaan qushura qofaa kana keessa jaarsa sana achirraa fuutee qaamarraa dhiixee bareechitee hinnaa dibdee fi jaarsa kanama biraa kana fakkeessitee arra manni kee asii hojjatte mana hirriibaa kasaanii keessa achi geessite abbaan manaa galgala dhufe wayita dhufee ol seenu huccuun firraa jijjiira jeegisee ol seenu abbaa isaatitu siree gubbaa jiratu huluma seenee rifatee baaba akkamina gaa jeetu maani dafee gabbahee. Hey, baabaan arra isaas dhufe jee gaafate jechuudha. A'aa abbaan manaa abbaan keenya nuti gana achi gad harraa faanii maal godha asuma haa ta'u mana hirriibaa kana yoo feene naaf isiitu jira qamale isa achi gad keenya asxaa keenya sirrii miti ijoollee illee balleessu jira nuti. Abbaan manaa seeqee hooflee maal jaa abbaa isaati alhamdulillah harabbiin jaartii tiyya ana caalaa qaceeche haa ana caalaa tolche alhamdulillah jedhu waggaan akkana siin jiru wanni ati har'a hojjechuu jirtu. Wannati abbaa jaarsa keetii irratti arra hojjettu wannati haadha jaarsa keetii irratti arraan tana hojjettu boorumas irratti hojjetama dhufu kamaatu diinu tudaan akkuma hojjette harkatta waan facaafate murata kumachaan waan facaafate san muratan jechuudha kabajaan ati arraan tana maatii keetiif qabdu maatii abbaa manaa keetiitiif qabdu boorus akkasuma kabaja harkattatu manguddoo arraan tana jiran kanaaf kabajaan ati qabdu deebiteesumaafis mataa keetiifis akkasumatu obboleetii teenya. Irra hedduu dubartootaa kan hin dhaga'u gurbaa kana siraaniin heerumaa haadha ni qaba hajaan hin dhaga'a subhaanallah musiibaa akkanaa addunyaa taarraan jirtu
yoo aadaa qabaate obboleettii ni qaba, aadaa ni qaba, fira isaanii jibbuudha. Nama kophaa jiru barbaadde jechuu garee. Bineensa kophaa galu barbaadda. Dhiisi akkasii miti. Haadha isaa kabajuun irra ati borsi kabajjitu. Atis barbaruma ilmoo qabda bara. Ilmoon ati irra deesse takka lubbuu jaalattu tun waan ati irra abbaa jaarsa keetti irra dalagu sirra dalagu teessi kam taatame. Arree yoo facaafatte immoo boru waan bareeddu muratti obbolee. Kottu haadha abbaa keenyaa haa jabeessun. Haadha abbaa haadha manaa keenyaa haa jabeessun. Galata rabbirraa nutis guddaa harkana duniyaa irrattillee jazaa bareeddu harkanatu.